Ruutaa faanas Ermeellaa faanas in jiraadhu. Kan kootii kan jedhamtu dubartii biraa hiriyaa baafadhee wajjiniin jiraadha. Amma gaa'elatti galuu hin fedhu. Ani ciqicciki isaaniin jibbe. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jecha jalqaba irratti jechuudha. Dubartiin tokko akka hoolaa gabaa keessaa na filadhu, na fidadhu, na bitadhu jechuu hin qabdu. Maaliif jennaan dubartii jechuun kabajamtuudha. Dubartii jechuun ulfina qabeettiidha. Dubartii jechuun yoo gadi jettee yoo dhaaba wacaa, tirittirii, iyyaa yoo dhaquu baattee nama kabajjee safuu fi aadaa ishee beekteetti ta'ee hin barbaadamti. Dhiirichis gaabbee gara jireenya isaatti ni deebi'a jechuudha. Ruutaan erga Abiraam faana walitti dhuftee ciqiciqima keessa osoo jiranuu dhalli kun uumamee erga dhalli kun uumames abbaa manaa kiyyaa akkami jettee waan ofitti qabdee asoofsifte miti. Ilmi dhiiraa immoo balleessaa isaa yookiin immoo badiisa isaa dhoksitanii fi kunimee hin darba yoo jettaniin osuma miidhamtaniiyyuu yoo jaalala itti agarsiistan malee irratti tarkaanfii adda addaa fudhatameera taanaanii ati dhiira miti akkamittiin dubartiin akkana si gootii ni jedhama jechuudha. Egaa Ermeellaanis immoo haalli ishiin ittiin dhuftee jireenya Abiraam keessa galtee gaa'elli Ruutaa fi kansaa jige beekamaadha jechuudha. Kanarraatidhaan kan ka'e Ermeellaa faana hin jiraattu. Ermeellaan maalidhaa? Ishii nama gaa'ela kee gidduutti dhuftedha kan jedhamuun loloonni ka'aa kan turan beekamaadha. Ruutaanis dhiisuu hin dandeenye, Ermeellaan illee yoo dhiiste jechuudha. Maaliif jennaan Ruutaan madaa qabdi ka'a. Ermeellaan dhuftee gidduu galtee gaa'elli ishee akka diigamu taasifameera. Kun hundumti immoo kan ta'een Ruutaan ariifachuu isheeti. Ruutaan ariifachuu isheeti kan gaa'ela ishee dhabsisee har'a imimmaan ija guutuu jechuudha. Har'a kan filannoodhaaf qophoofte jechuudha. Jalqaba yuumee Ruutaan iddoo kanatti dhiyaachuu hin qabdu turte obboloota. Akkamittiin hin jettanii? Ishiin okkoo nama gaa'ela ishee jissitedha. Yookiin immoo nama samanaa ishee tarsaaste. Kaameraa fuulduratti iyyuu hin turreme kan abbaa manaa ishee deeffattu. Maaliif jennaan maqaa isheellee tolfachuudhaaf jechuudha. Lafa jalaan arga lafa jalaatiin fixxee waan hundumayyuu sirrii gootee deeffachuu dandeessi turte jechuudha. Kanaan hin turre. Abiraam immoo jara lachuu hin barbaadu jechuun isaa ani buziyyee fi deefiidhaafin gammadee jechuudha. Buziyyeen amma irrakkattee jirti jechuudha. Waan dubbattu waan jettu iyyuu hanga dhabdutti namoonni baay'ee waan baay'ee akka jedhaniinitti jechuudha. Ishii kana bira yoo Ermeellaa bira yoo dhufte Ruutaan maalii ani fatii waan baay'ee waliin dabarsine. Ermeellaan biraa immoo dhiiste Ruutaa bira yoo dhatte ishiin kan biraa jettiin jechuudha. Kanarraatiin kan ka'e ani keessa ishii gammachuu qaba jedhee namana jechuudha. Tolee kan Abiraamiin dhufee yeroo dhufu keessatti ani waan baay'ee ilaalee waan baay'ee madaaleen ture. Eenyu filattee eenyu faana jiraattaa kan jedhamudha kan ture. Anis immoo haalotaan keessa ture keessa fayyitoo jira. Nagaatti deebi'ee jira kan inni jedhee. Haa ta'u malee jireenya dubartii tokko irratti taphachuunis barbaachisaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Beeka koo har'a osoo Ermeellaan ommiitotoo Abiraam Ruutaa faana ta'ee jechuudha gaa. Ruutaan immoo otoo Ermeellaa faana inni ta'e hin dhiistu. Kun beekamaadha jechuudha. Lachaan isaanii dhiisuun baay'ee gaariidhaan jedhan akka kiyyatti jechuudha. Borummoo kan akka isheen dhuftu hin beekamu jechuudha. Egaa kan inni yerootti dabarsuudha kan barbaadu sa'aatiitti dabarsuudha kan barbaadu jechuudha. Ammaaf kan viidiyoo wajjin hin hojjetu garuu amma gaalatti hin galunni jechuudha. Ni galteetti miti. Sana booda ani ofti deebi'ee jiruu kiyya jiraachuu nan barbaada. Nageenyi kiyya eegamee ani kana booddee ciqiciqiin dadhabsiiseera, tiritiriin dadhabsiiseera. Kanaafiyyuu bokkaan roobaa jira,
hin dhufusaan beellameetoo jira waan ta'eef dhugaa jirtu akkanitti muuf awwaniiru. Kaleessas Ruutaan akkas jette. Ruutaan immoo jechuudha nutti muu qabda jetteeyyuu waamuyyuu hin qabdu turteeti. Si galamiti inni murteeffatee ture waan ta'e waamuyyuu hin qabdu turte Ruutaa. Fedhuun barbaadu jettee tamiti calli jechuu qabda turte. Gaafachuun qabdu turte buziyyee fedhii waamtee jechuudha. Garuu gootee jirta. Gaafa dhufanii hin barbaaddu miti jedhanii bakka eeyyuu dhugaa kee akkanatti himtu hin barbaanna nutis kana dubbannee turre haasofnee turre waanta ta'eefi jetteen jechuudha. Buziyyeen egaa immoo jechuudha Hermeellaan kun nama sodaachiste akkaataan isaa jechuudha. Itti didichitee akkuma mala isheetii haammatte jechuudha. Jaalala akkanaa immoo ani dhugaadha ani hin deemamaa jedhee hanga dhumaatti dhaabbata jedhee ijaadu'an. Ani raafumsa akkanaa ani jaaladhee argeera. Ani raafumsi akkanaa sibsib jechuun ija dhabuun akkanaa wanti akka tokko goggodhachuun ani nagarran si jammar jechuudha. Achi booda bakka akkasitti dhaan jiraanu inni dhufamee bakka nutis kan barbaannu isa kanadha waan barbaade yoo ta'eera ta'ee kan yoo filattee kanatti wajjin jiraatte faanadha. Garuu immoo hubattee itti amantee ta'uu qabaa. Egaa kan buziyyeen jetteen innis immoo itti amaneera. Ofii koo wajjiniidhaan ol baasee gadi buuseera kanii jechaa ture jechuudha. Hin dhufanii Ruutaan fa'is jechuudha. Wantoonni baay'een Ruutaanis akkanitti hin barbaaddi naasofsittee turte sin hangafoota kootii jennaanii deefi dhugaadhayyee annan barbaada. Kallattii garaagaraa wantoonni garaagaraa ni jiru cannaqamnee jirra. Ruutaanis akkasumas immoo Hermeellaanis boqonnaa si dhoowwanii ta'uu danda'a. Itti yaaddeettaa itti sirriitti xiinxaltee taa'ee jennaaniin xiinxaleera. Bakka ofii koo wajjiniidhaan haasayeera ol baasee gadi baaseera waanta ta'eefi homaa tokkoyyuu jennaan bakka akkas taanaan bareedadha. Akkas taanaan gaariidha kanii. Egaa inni jedhani Ruutaan garuu deebistee gaafachaadha kan isheen turte. Kana jechuun immoo keessi ishee akka isheetti miidha jechuudha. Barteetti bakka jechuun ishee nama fakkeenyaadhaaf bakka naanna dhiisee kan jedhudha jechuudha. Kan keessa ishee seene gara Hermeellaa waan inni deemu ishiitti fakkaatee ture jechuudha. Garuu dubbiin akkas miti karaa dha'ee jira jechuudha. Isa kanaaf amma hani jedhegaa Ruutaa faana gaa'ela jisseera. Ani fi Ruutaan samana keenya tarsaasneerra. Hermeellaa faana immoo waggaa tokko keessatti wanta baay'eetu ture. Ciqicciki garaagaraadha kan jiru isaan gidduu na jiraachisuu fi boqonnaa naa laachuu matumayyuu hin barbaanneedha kan inni jedhee jechuudha. Kana beekamaadha jechuudha. Garuu waan tokko siiman immoo Abiraam hanga yoomitti dubartiidhaan geeddarta? Hanga yoomitti qaama dubartii ammachaafta? Isa dhugaan siin jedha gaaffiinsi gaafadhaan jechuudha. Dubartoonni jechuudha maaltu sirraasa qoyme amma filannoodhaaf dhiyaattan dirasitti kan hin beeku alatti filatamu malee keessattuu jechuudha. Haadha mucaa isaatii ta'anii yeroo dhaabbatanii na filadhu jedhan nama saalfachisu dhiirri tokko yookiin dubartiin tokko kan filatamuudhaaf yookiin immoo jaalatamuudhaaf qophii isheen ta'uu qabdu gaafa ala jirtu osoo maatii ishee bira jirtu jechuudha. Otoo dhiira tokko faana jireenya hin eegaliin malee abbaa manaa na hiiki yookiin immoo sin barbaadu kan naan jedhe yeroo 20 natti haasa'an hin filatamu. Bakka hin filataman hanga koo beekuun qaba. Hangi koo immoo warqii meetii doolaara biyya lafaatiin miti. Hangi koo Kiristoos isa naumeen tilmaamamuu qaba. Sin garuu akka waan tokko gatii hin baafnetti akka waqqaa jechuun Abiraamin alatti dhiirri sin hin barbaanne wayii taatanii jechuudha. Maqaa dubartootaa nyaattan dhugaa dubbachuuf maqaa shamarranii nyaattan. Maqaa shamarranii hedde ismaa maal taatan lafa gaarii jirtu iddoo gaarii jirtu meeqamiti dubartii meeqamiti dudda ishii irratti dhala ishii baatee fuulduratti
yookiin immoo dhala ishee baattee dugdatti abaattee kan dhala ishee guddiftu dubartummaa ishee jabina ishee maalummaa ishee kan agarsiistu jechuudha. Dhugaan siniin jedhe Ruutaan elamee jalqaba ofii kee jaalattee ofii keetii akkasittiin boochee aayikamu furmaan koo atarsa jettee akkasittiidhaan oliif gadi kaattee deebistee immoo sin barbaadu immoo jetteen immoo dhufee qabeenya qabu haa fudhatu jettee amma immoo yeroo akkattiidhaan arrabsu jechuus sinitti hojjete moo maaliidhame sinitti hojjetee ta'e Ermeelaan immoo jechuudha ani Abrahaamin alaa dhiiran beeku wanti ani dhiira beeku tokko illee hin jiru erga jettee haadha manaa ulfeessee ulfa ishee osoo ija keetiin akkasittiidhaan kallattiilee lamaan argitu ulfa baattota ishee tan makkararaa jirtu dhuftee jechuudha galtee gidduutti otoo ishiin hin dahin yaadadhu kana otoo Ruutaan hin dahin isayyuu waaqayyootu iddoo lama nama godha beektamiti dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha madaa baattee otoo ishiin jirtu iddoo lama taate dhiistee wanta ati beektu hin jiru Ruutaattiin deebii taa'ee jettee gaaffii akkasii gaafatte sii gala miti innis osoo ta'eera ta'ee bareedaadha siin jedhee sii deebise ati garuu gaaf sana nyaara keeyyuu walitti guurtetta na yaadadha guyyaa sanani jechuudha sii galeera miti abadan waan Abrahaam si galu sitti hin fakkaan abadan waan Abrahaam si dhiisu sitti hin fakkaan lakki siin jennee ragatti si goonee jechuudha si dhidhiinne jennaan indiddee na baasaa itti si baase kinoo har'a argite miti deebisaa argite wanti nama gorsu tokko eshi jedhiiti gaariis haa ta'u yaraas haa ta'u fudhadhu erga abbaa sana biraa deemtee booddee taa'iti tilmaamiti qoysa kamtu na baasa jedhiiti miizani gaafa sana jireenya jiraachuu dandeessa. Yeroo amma namni nama gorsu iyyuu baay'een hin jiru miidiyaa irraa gorsa garaagaraa fudhachaa jirra malee jechuudha gorsa garaagaraa argachaa jirra malee jechuudha dhugaa dubbachuuf miidiyaa irraa eeyyee dhugaadha kun sirreedha kun immoo lakki kun xuraa'ummaadha gadhummaadha jettanii yeroo isinitti fudhattanii dhiistan hin jirani. Amma fakkeenyaaf Yoonatan Akiliiluu bira deema namichi tokko maal jedhe isinitti fakkaata kana biraa mokkoo gaaffii isinitti hin ta'in obboloota gaaffii isinitti hin ta'in dhiirri tokko akkas jedhe dubartoota 17 wajjin nan jiraadhe dubartoota 17 wajjin nan jiraadhe dubartoota 5 irraa immoo dhala godhadheera dhala qabaa isayyuu tokko tokkoon qabaa ishee ammaarraa lamaan qaba ishee faana jiraachaa jira ishee 17 ishee macarrashaa faana jedhe kun maaliif aaraa isinitti ta'a 50 kan jedhan 35 kan jedhanii dhugaa baay'ee jiru jechuudha isa dhugaa kanaaf waan akkasiiti isiniin jechuun jaaladha Abrahaam haala sanadhaan isaan irraa gargar ba'eetu jira isaanidhaan hin fedhu jedhee jira baay'ee tokko kun nama ajaa'ibaa isiniin jechuun jaaladha isa kanadhaan inni bakka hin fedhu jedhee jira wanta ta'eef asoosisuuf illee barbaadaniiru yaalii godhaniiru yaalii isaanii adeemuuf hin dandeenye ani sagalee isinitti dheeressu dhugaa dubbachuudhaaf garuu hanga kanaatti jechuudha salphachuu gooftaan nu haa oolchu gooftaan sinaa oolchu dhugaan isiniin jedhe gooftaan sinaa oolchu ijoollee Oromoo Kiristoos ilmi Waaqayyoo sinaa oolchu isiniin jechuun jaaladha gaafa immoo ilma dhiiraa tokko jaalattan nan tuffatiina dhugaan isiniin jedhe amma beekumsa kootti isinitti hima ilaa gaafa dhiira tokko jaalattan alagaa akka inni ta'e bara tilmaamaanii bakka akka boru miidhamnetti abaddan akka boru yoo si wanti tokko uumamee si ganetti akka miidhamnetti yoo inni jechuudha si gantee deemuu miti otoo ati jaalattu osoo wajjin hin jiraattu waan gaarii si godhullee guyyaa waaqayyoollee dhufee lafa kanarraallee deemirallee ta'e akka jiraachuu dandeessutti of amansiisi dhugaan siin jedhe akka jiraachuu danda'u qabdutti jechuudha kun oolota malee maalidha oolota bakka si jammal filadhu kana kootu kana bitadhu kan jedhan ani kan hin beeku oolaadha oola faasikaa of godhan dhugaa dubbachuuf oola masqalaa of godhan dubartiidhaan sin maasan hunduma gochaa turta maasan hunduma gochaa turte loota maasan hunduma ta'aa turte ermeellaa soo taate namicha haadha manaa qabu qullaa qulqulluu kee magaalaa gara magaalaa lakkisiin jedhu
lakkii jette. Tokkitti ishiyyuu nan gaddisiistu fanaan. Nan gaddisiistu baatawuu jechuudha. Ana sanatti miira miti kan na gaddisiisuu fi kan nan gaddisiisne adda baafadhee beekuun qaba. Kun okkoo Waaqayyoon hin gaddisiisa obboloota. Gaarii isinitti fakkaate gochaan Abiraam amma gochaa jiru gaarii isinitti fakkaate gochaa Ruutaan amma gochaa jirtu kana insi mataa Waaqayyoo insi matu. Isaan inni immoo kan akkas godhee fi itti taa'ee lachan isaaniyyuu kan dhiiseef homaa gaarummaan qabu. Dubartiitti ishee otoo haati mana hanga jalqabaa ulfa baatee jirtu sitti dhuftedha jedhuun hin boonu. Kabaja isa kam qaba? Kan isheen yeroo isatti argitu baatee tof itti jetti jechuudha. Dhatti akka maagineetii lixxif itti jetti. Maaliidhaan akkana dhiiratu gatii baasee si jaalachuu qaba. Dhiiratu sitti dadhabuu qaba. Dhiiratu aarsaa jaalala jalqaba sitti kaffaluu qaba. Aarsaan inni gaala keessa gaafa galtee kaffaltu maal sitti ta'eeti? Tokko immoo sittan himani. Naabartan naabaraa dhiistan isaa malee tokko wantin sitti himu gaafa gaalli kee sii ta'uu didee dhiisiitii baay'irraa deemirraa callee dhiitaayi hojii kee hojjetachaa dhala kee guddifachaa kanaan achitti ani akkana hin danda'a ani mee jagnadha ani mee sirratti hojjedhe ani mee akkasidha jettee ciibsitee qullaa waraabu maal ciibsitee qullaa waraabuun ormoota caatota nyaattuu walitti fiddee walitti qabdee wajjiniidhaan hojjette isin jaaladhaan baay'ee tokko iddoo siin qabam jedhamee sirrattan hojjedhe sirrattiin akkas ta'e ermeellaan soo taate jechuudha. Ermeellaan soo taate garaatti hin badde argatanitti dhiyoo kana hin badde daaniin hin hidhamee ifaan hin hidhamee wanti baay'een gidduu sanatti hin ta'e waan baay'een hin ta'e jechuudha. Har'a maatii እንደውም Waaqayyo maatii Abiraamii keenya jedhan buziyyee fi deebsinii keenya jedhan calleedhaati ilaala dhugaan siniin jedhe ente baadhe jette hin badde dubartiin gaafa garaatti baattu kan ishin baddu nagarre nuti garaattan baadhe jette abbaa manaatti matti malee eessa raquufi garaatti wanti baatame hin jiru osoo garaatti dhugaan baatteetti ta'e hospitaala wajjiniin dhatti Abiraam wajjiniidhaan sinii galamiti achi booddee diraamaa shoo jette Ruutaadhaaf jette jechuudha eesheedhamee hin hafe. Kuftee immoo hospitaala galanii immoo maal jedhan diraamaa isaan irratti hojjetan ani lama dhabee jiraachuu hin danda'u Abiraams dhabee kanas dhabee jettee jechuudha. Mee hojii Waaqaa keessa galanii na isaan bukeessan ganaa gaaliin argine ganaa jireenya argine jetti miti maaltu si mankaraare dubara adda taate edda waan hundumaa dargaggeessa dhabame wawuu keessan iyyuu jibbee jechuudha dargaggeessa sanarraa gore ta'uu danda'a. Ermeellaa abada sittani mahanii jechuudha. Wawiifuu Abiraamidhaan jaalatte malee sammuun nagaas ta'e hanga har'aatti jaalallee osoo hin qabatin Abiraamidhaan hin jaalanne. Abiraamidhaan hin jaalanne garuu haala kanadhaan dhalli abbaa malee guddachuun akkanatti dhaabbattanii Marbasma'aam yaa gooftaa kun yaadadhu bara maalii keessa jirra yaa Yesuus eekoo maaloo nutti araarami Yesuus nutti araarami kun dhaloota keenya dhufaniif dhugaa gufuudha nutti araarama dara Marbasma'aam gooftaa jiraata ilma waaqa Marbasma'aam urdaat araarra isiniif haa ta'u.